oduu gammachiisan hidhamtoonni siyaasaa Oromoo qilintoo fi qaallitti cabsu yeroo ammaan tana saba isaanii bal'aa Oromootiin wal gahanii jiru. Bilisiginnaan sofaan shirti hidhaa keessa kan buufte kan akka obbo Jawaar Muhammad Baqqalaa Garbaa Hamzaa Boranaa Shamshaddiin Xahaa Jaalle Abdii Raggaasaatiif hedduu isaanii yeroo ammaan tana gallakkeeftee jirti. Dhugaan saba biyyattiidha injifachuudhaan Itoophiyaan yeroo qilee gubbaa geessee jirtu kanatti hayyoonni Oromoo hidhaa keessa gallakkifamanii jiru. Gaazexeessaa uummanni kan ta'an Mallasaa Dirribsaa akkasumatti illee gama kaaniin Dajanee Xaafaatii fi kanneen birootis hidhaa keessaa ba'anii kan jiran yommuu ta'u ammoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hedduu ta'anis guutumattuu yeroo ammaan tana qilintoo fi qaallitti irraa bahuudhaan saba isaaniitiin wajjin wal gahanii maatii wajjinis wal argaa jiraachuun isaanii baramee jira. Sharri bilisiginnaatii fi sobni bilisiginnaadha ammoo otoo olee hin bulin yeroo ammaan tana fashalaa'uudhaan dhugaan sabaa ifa baatee hayyoonni sabaa wajjin wal gahanii jiru. Oromoon bakka maraa halkan kana ammoo dhiichisaa kan jiru yommuu ta'u Finfinneen halkanis kan hin fakkaanne ta'utu himamaa jira. Har'aan tana ammoo aduun biiftuudha deebitee akka lammada baatetti magaalaan Finfinnee iftee sabni Oromoo keessatti wal ga'ee hayyoota Oromoo simachaa jira jedhan. Yeroo ammaan tana hooggantoonni olaanoo ta'an kan Oromoo kan akka obbo Jawaar Muhammad Baqqalaa Garbaa gama kaaniin ammoo Dajanee Xaafaa fi akkasumatti illee obbo Jaalle Abdii Raggaasaatiif fi kanneen biroo hedduu ta'an ba'anii saba isaaniitiin wajjinis wal gahanii ergas dabarsanii jiru. Oromoon bakka mara gammachuusaa ibsachaa kan jiru yommuu ta'u ammoo bilisiginnaan sobaan kan hayyoota Oromoo kana hidhaa keessa waggaa tokkoo fi walakkaa irra taa'aa turte. Bilisiginnaan salphattee salphinaan mana hin jaamne keessa kuftee baquunsi gaccabee ammoo kan hayyoota Oromootii fi Oromootis olchee ijji Oromoodhaa kan imimmaan yaaftu arraan tana ammoo imimmaan gaddaarraa gara gammachuuttis jijjiiramtee jirti.